kabajamtoota daawwattoota keenya nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Bakka jirtan hundumaatti biyya keessa biyya alaa warri jirtan hundumtuu irra deebi'een jedha nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Sagantaa maaddii maatii qabannee isiniif dhiyaanneerra guyyaarraa akkuma gaaffii keessan yeroo dheeraa nu gaafattanitti har'a keessummoota qabannee isiniif dhiyaannaa turtii gaarii. Anis karaa kootiin daawwattoota keenya irra deebi'een nagaa isin gaafadhaa bakka jirtan hundumaatti nagaa waaqayyoo isin haa qaqqabu. Egaan waaqayyo nu gargaaree kanaan dura karaa adda addaatiin bilbilaan ta'uu yaadaan ta'uu barumsa barsiifnaa turre keessatti hundooftanii gaaffii adda addaa kaasaa turuun keessan ni yaadatama. Gaaffii ka'aa ture keessaati gaatu keessumaa waa'ee abbaa manaa fi haadha manaan gargar ba'uu yookiin immoo waliikoo yookiin immoo divorce ilaalchisee maal akka fakkaatuu fi itti fufiinsaanis immoo deebi'ee yeroo abbaa manaa fi haadha manaa wal fuudhanii waaqayyo garaa isaanii ija garaa isaanii yeroo eebbisu daa'ima godhachuu walirraa fageessanii godhachuu dhaabuu waan akkasii irratti kitaaba qulqulluu keessaatii gaaffii gaafachaa turtanii nus immoo karaa keenyaan egaa namoota adda addaa kanarratti nu gargaaru beekumsas qabu akka dubbii waaqayyootti wal qabsisanii beekumsa barumsa isinii kennu jedhanii qabannee dhiyaanneerraa. Egaa dursineetu kallattiin gara sanatti lixinni keessummooti keenya daawwattoota keenyaa wal baru keessummoota keenya egaa waamicha keenya kabajanii asitti argamtanii daawwattoota keenya biyya keessaaf ala jiran kanaaf yaada qabdaniruudhaaf waan dhuftaniif waaqayyo isin haa eebbisu galatoomaa jenna. Meegaa otoo ofii keessanii waa'ee keessan daawwattoota keenyaan wal bartanii maqaa keessanis tajaajila keessanis gootanii tolaa dura lubarraa jalqabnume. Ani luba Dr. Buufaa Yaaddishoon jedhama. Maatiin qabaa, ijoolleen qabaa, abbaa maatiiti. Ijoolleen koo sadii ani kan hojjedhu immoo maqaan Yesuus seminariin hojjedha. Waa'ee kanarratti bara dheeraa turreerra. Har'a immoo gaaffii isin gaafattanii hamma dandeenyu waan beeknuuf waan hubanne isin wajjin mari'achuudhaaf anas jira. Galatooma. Pastor. Anis Pastor Gillee Waaqjiraan jedhama. Akkuma lubni jedhan anis maatii qaba. Abbaa ijoolleeti. Abbaa ijoollee lama qaba. Dhiira lama qaba. Waaqayyo na eebbisee gara waggaa 23ffaa kooti. Gaa'ilarra kanan ture. Amma waldaarra immoo paastoriin ture. Tajaajila waldaan ture gara waggaa 20 kan ta'u. Amma seminarii mulu wangeeliitiin barsiisaa jira. Achiin barsiisaa jira. Waaqayyo carraa kana naa kennee yaada kana asitti isinii wajjin hirmaachuu koof carraan argadheef waaqayyoon galateeffadha. Isiniinis waaqayyo eebbisuun jira waan carraa kana naa laattaniif. Toleegaa guddaa galatoomaa daawwattoota keenyaa gaa keessummoota keenya kana fakkaatu nus qopheessitoota sagantaa kana Gidaa Firrisaatiif qabbanee hundeessaa akkasumas ogeessi kaameraaf sagalee Dassaaleny Hirphoo Fiqiroo Hayilee waliin ta'uudhaan sagantaa kana isin biraan gahaa jirra. Hamma xumura sagantaa keenyatti nu wajjin turtii gaarii isiniin jechuu barbaanna. Egaan kallattiidhumaan waaqayyo isin haa eebbisuu barbaanna ammas irra deebinee egaa seminarii maqaan Yesuus keessa jiru qeesiin faanii lubii asii Pastor Gilleen immoo seminarii muru wangeel keessaati tajaajilu inni immoo barsiisu. Egaan kallattiidhumaan wal harkaa fuudhuudhaanii gaaffii adda addaatti isiniif dhiyeessina gaaffiidhuma wal fakkaatu isiniif dhiyeessina. Jalqaba irratti kan nuyi irratti haasa'uu barbaannu daawwattooti keenyas lafa jirtanitti nu hordoftonni amanna ammas irra deebine waa'ee waliikinsaati yookiin immoo abbaa manaa fi haadha waliikuu gargar ba'u jechuudha. Kanaaf akka dubbii waaqayyootti jechuudha akka sagalee waaqayyootti abbaan manaa fi haadha manaan tokko eega wal fuudhaniiti haal dureen isaan ittiin gargar ba'an jira akka kitaaba qulqulluutti. Yookiin immoo kitaaba qulqulluun eeyyamee fi gargar ba'uudhaan hin danda'u wanti jedhu jira haal dureen kanaa jira waliikuu hin danda'u wanti jedhu jechuudha. Gaaffiin jalqabaa kana fakkaatu. Akkuma jette gaanii waliikuun dubbii waaqayyoo keessatti hin deggaramoo isa jedhu jiraao isa jedhu kallattiidhumaan isatti darbina jechuudha. Waliikuun maal fakkaata hin danda'amaa isa jedhudha gaaffiin jalqabaa kan nuti walii wajjin ilaalu. Kanaaf Pastor Gillee sanarraa eegallu. Egaa akka sagalee waaqayyootti dubbii keenya egaa
akka nama amanaa tokkoo akka nama waaqayyo tokkootti waan goonu sana hundumaa yeroo gochuuf yaannu kan nuti irratti hundoofnu sagalee waaqayyooti. Sagalee waaqayyoo macaafa qulqulluun waa'ee waliikuudhaa maal jedha kan jiru achirraa kaana waliikuun gaariidha sirrii miti jechuudhaaf gara sagalee waaqayyootti dhufuu qabna. Sagalee waaqayyoo maal jedha yeroo jennu immoo kakuu haaraa keessattis maal jedha kakuu moofaa keessattis maal jedha kan jedhudha. Maatiyos boqonnaa 19 irratti yeroo dubbisnu lakkoofsi 9 lakkoofsi 10 walitti aansee mata duree olmo signee yeroo dubbisnu iyyuu Fariisoti gooftaa Yesuus Kiristoos qoruudhaaf gaaffii gaafatanii iddoo sanatti. Ifama paaster dubbisuume daawwattoota keenyaaf isa ta'uu nus tarii gaaffiin keenya itti fufee jirullee luqqisa kitaaba qulqulluu kanaan itti fufnee kaafnas bakka ta'ee fi baay'ee irratti xiyyeeffannaa 19 sana dubbisu 9 kaasee 19 torbaa kaaseen dubbisa. Yoo hin 3 kaasee yommus warri Fariisotaa gara isaa dhufanii isa qoruudhaaf 3 kaasee namni tokko sababiidhuma halleen haadha manaasaa baasuun seeraa jedhanii gaafatan. Inni garuu deebisee Waaqayyo inni jalqabatti isaan uume dhiiraaf dubartii akka uume hin dubbifneeree jedhe. Itti dabalees sababii kanaaf dhiirri abbaa isaa fi haadha isaa hin dhiisa haadha manaasaattis hin maxxana isaan lachanuus foon tokko hin ta'u. Egaa isaan lama miti foon tokko malee. Kanaafis waan Waaqayyo walitti qabsiise namni gargar hin baasin jedhe. Fariisotni immoo yoos Museen caaffata ittiin ishee baasu kennee fi habaasu jedhe maaliif abboomare jedhanii Yesuusin gaafatan. Yesuus deebisee Museen sababii mata jabina keessaniitii fi haadha manaa keessan akka baaftaniif karaa isiniif bane malee jalqabatti akkasin ture. Ani isinittan hima yoo isheen ejjite malee namni haadha manaasaa baasee kan biraa fuudhe hin ejja isaaniin jedhee. Amma 9 dubbise. Yemmus bartootni isaa seera abbaan manaa haadha manaa isaatti hidhuu akkas yoo ta'e fuudhuu wayyuu ittiin jedhan. Yesuus immoo deebisee dubbii kana warra isaaniif kenname duwwaatu mataatti fudhata malee namni hundinuu danda'e mataatti hin fudhatu jedha. Egaan kanas akka ragaatti hin kaasu namooti hin eeyyamadanii kan irratti hundaa'an jechuudha. Gooftaa Yesuus Kiristoos jalqaba kan inni irraa ka'e gaaffii Fariisonni sun gaafatan irraan kan inni ka'e. Innaa hundi gaaffii sanaa yeroo laallu keessa seennee yeroo laallu jechuudha gaaffiin sun jalqabumatti haadha manaa hiikuun hin danda'amaayi hin hayyamamaa yookiinis seerri hin hayyamaayi kan jedhudha gaaffiin isaanii. Gooftaa Yesuus Kiristoos gabaabaadhumatti deebii kenneera. Iddoo sanatti kan inni kenne kan jalqaba Waaqayyo tokko godhe lama gochuun hin danda'amu yookiinis immoo hin hayyamamu kan jedhudha kan inni jedhe. Kanaaf adda baasuu yookiinis addaan bahuun hin danda'amu jedhee cufe gooftaan. Gaaffii isa jalqabaatiif kan inni deebise kanadha. Gaaffii lammataa irratti kan gooftaa Yesuus Kiristoos waa'ee addaan bahuu kan inni kaase. Yeroo sana gaaffii lammataan isaan kaasan Museen maaliif xaalayaa yookiinis barreeffama kennee fi addaan bahuu danda'a maaliif jedhe Museen kan jedhudha. Sun immoo gaaffii lammataati. Jalqaba gooftaan hin danda'amu kan jedhe gaaffii lammataa irratti gooftaa Yesuus Kiristoos yaada jalqabaa sana jijjiire jechuu hin dandeenyu. Yookiin gooftaa Yesuus Kiristoos yaada lama dubbate jechuu keenya. Yookiin immoo yaadni gooftaa Yesuus Kiristoos iddoo sanatti wal dhiitaa jechuu keenya. Kanaaf yaada sana walitti araarsinee dubbisuun yookiinis hiikuun nurraa eegama. Namni tokko sagalee Waaqayyoo yeroo dubbisu walitti araarsee walitti fidee dubbisuu qaba waan ta'eef sagalee Waaqayyoo akka wal hin dhiinneef sagalee Waaqayyoo immoo wal hin diigu wal hin dhiitu. Kanaaf isa jalqabaa irratti akkuma jedhe gooftaa Yesuus Kiristoos isa lammataa irratti ejjarraan kan ka'e kan inni jedhe jabina laphee keessanirraan kan ka'e kan Museen addaan bahuu yookiinis immoo waraqaa barreeffama akkasii kennee fi addaan bahuu danda'a kan inni jedhe
Achirratti wanti nu dubbate yeroo baay'ee namoonni waa'ee addaan ba'uu sana hayyamamuu caqasu malee waa'ee lapheedhaa isa gooftaa Yesuus Kiristoos jedhe garuu hin tuqan. Gooftaa Yesuus Kiristoos garuu kan inni jedhe waa'ee rakkina lapheeti iddoo sanatti. Rakkina lapheetu jira. Yaadatu rakkoo qaba. Keessan isaaniitu rakkoo qaba. Kanaaf jabina laphee keessan irraan kan ka'edha. Kan Museen kana jedhe malee jalqaba akkasin turreedha. Innaa gara jalqaba gara hundee uumamaatti deebise gooftaa Yesuus Kiristoos. Kanaaf jalqaba Waaqayyo kan uume akkas dhiiraaf dubara godhe yeroo uumu lamaan isaanii akka tokko ta'anii foon tokko isaan tokko ta'aniiru. Haadha isaaniif abbaa isaanii dhiisuu lamaan isaanii walitti dhufu live and cleave kan jedhu jira jechi barumsa gaa'elaa keessatti hin dhiisu tokko ta'u. Innaa walitti dhufu sana booda immoo tokko ta'u. Innaa tokko iddii ta'anii booda lama ta'uu hin danda'anidha. Sana booda immoo yoo lama ta'u ta'e immoo inni hiiku sun inni hiikame sunis inni adda ba'e sun kan biraa fuudhuu akka hin dandeenyedha. Maaliif nama tokko isaan nama tokkotu iddoo lamatti cite. Kan biraa wajjin tokko ta'uu hin danda'an. Sana booda kan biraatiif ta'uu hin danda'an. As keessatti kana qabachuun barbaachisaadha. Sagaleen Waaqayyoo kan inni jedhu sana booda kan biraa wajjin tokko ta'uu hin qabani. Maaliif Waaqayyo yeroo uumu tokkoof tokko godhee uumeera. Tokkoof lama godhee hin uumne, tokkoof sadii godhee hin uumne, yeroo uumu tokkoof tokko godhee uume. Tokkoof tokko sana immoo walitti fide Waaqayyo. Tokko godhee jechuudha. Kanaaf gooftaa Yesuus Kiristoos isa abbaan tokko godhe iddoo lamatti qooduun yookiinis addaan baasuun hin danda'amu jedheetu kan inni cufe. Boodan itti dabala yaadan qabu lubni yaada isaanii jedhanii ani immoo boodan itti dabala. Akkuma isaan jedhanii yommuu kutaa kana dubbifannu gooftaan waan eeyyame fakkaata. Namoonnis isuma kana isuma gubbaarra jiru kana fudhatanii gooftaanuu kunoo akkas jedheera yommuu ejjitee gadhiisuun hin danda'ama jedheera sababa ijjaatiin gadhiisaa jedhanii kaafatu. Garuu kutaadhuma kana keessatti akkuma paastariin amma jedhanitti yoo dubbifne tokkoffaayi gooftaa qoruudhaaf gaafatan jarri kuni. Sababiin gaafichaa. Sababiin gaafichaa gooftaa qoruudhaaf yoo inni eeyyan jedhe eeyyameeraa jechuuf yoo inni jechuus baate waan ofii barbaadan argachuudhaaf gooftaan garuu maal jedhe Waaqayyo jalqabaa jedhe. Jalqaba Waaqayyo akka tokko ta'aniif isaan gargar turanii nama lama turanii garuu gaafa gaa'ilaa walitti dhufan isaan tokko ta'aniiru. Abbaa isaaniitiif haadha isaanii dhiisanii foon tokko ta'aniiru qaama tokko ta'aniiru. Maal jedhe inda'u isa Waaqayyo walitti qabsiisee namni gargar hin baasinii jedha. Isa Waaqayyo walitti qabsiise isa Waaqayyo tokko godhe isa Waaqayyo walitti firoomsee namni gargar hin baasin jedha. Kanaafuu yoo kutaa kana dubbifannu gooftaan hin eeyyamne waa'ee wal dhiisu waa'ee gargar ba'uu hin eeyyamne. Ittuma fufee maal jedhe yommuu gargar ba'anii kan ishii fuudhus ishiinis yoo heerumte innis yoo fuudhee jari lachuu maal ta'aa jiru hin ijjuu'edha lakkoofsa 10 irratti hin ijjuu'edha. Kanaafuu qulqullummaa gaa'ilaa eeganii jiraachuudhaaf abbaan manaatiif haati manaa wal dhaga'anii walii galanii wal jaalatanii wal wajjin jiraachuudha malee wal dhiisuudhaa miti fallisaa. Fallisaa gargar ba'uudhaa miti. Phaawulos yoo barreessu akkas jedha abbaan manaa haadha manaasaa hin dhiisin haati manaa abbaa manaashii hin dhiisinedha. Qorontos boqonnaa saduraa boqonnaa torba lakkoofsa 11 irratti akkas jedha. Roomee boqonnaa 7 lakkoofsa 2-3 irratti immoo haati manaatiif abbaan manaa akka walii isaaniitiif hidhamanitti dubbata Phaawulos. Sagaleen Waaqayyoo waliin mormu. Sagaleen Waaqayyoo waliin mormu, waliin dhiitu, waliin didu. Maal jedhu garuu namoonni deebisanii kunooti akkas jedhee mitiiree gooftaanuu Museenii caaffata kennaafii jedhee. Maal yoo caaffata kennineefi mana murtii dhannee gargar baanee waraqaa fudhannee jedhu. Garuu Museen akkuma paastariin jedhan
jabina garaa keessaniitii fi jallina keessaniifi malee kuni furmaataa miti. Furmaataa miti. Caaffama kennuuni furmaataa miti jabina garaa keessaniifi. Kuni furmaata hin ta'u gargar ba'uun furmaata hin ta'u. Haati manaatiif abbaan manaa tokko qaamaanuu uduu gargar ba'anii yaadaan gargar hin ba'ani. Waggaa 21 jiraadheeraan gaa'ila keessa. Namoonni baay'een gargar ba'anii gaafa du'aa garuu walii boo'an. Isuma gargar ba'anii turan. Gargar ba'aniiru. Abbaa manaa kiyya ganamaattu du'ee jetti boo'aadhatti. Haadha manaa ishii ganamaattu du'ee jedhu boo'aadha gargar ba'aniiru. Fiizikaalii gargar ba'uu danda'u, yaadaan gargar ba'uu hin danda'an, sammuudhaan gargar ba'uu hin danda'an, shaakala kalee qabaniin gargar ba'uu hin danda'an. Kanaaf bara kana keessaanuu bara keessa jirru kanatti kuni gaafii guddaadha. Amantoonni hin gaafatu, warri amantii hin qabne hin gaafatu, yoo wal dhiifne hoo jedhu Waaqayyo nama lama nama tokko godhee uumeera. Namoonni kun gargar ba'uu hin danda'ani. Waan tokko akkas yoo walitti maxxansine wanta maxxansu tokko yoo walitti maxxansine deebifnee gargar baafna oduu jenne akka kaleessaa ta'ee addan ba'u wanni sun. Tokkottu madaa uumee yookiin tarsa'a yookiin isa kaleessaa dhaba. Gargar ba'uu jechuun akkasi. Bareedummaa kaleessaa, jaalala kaleessaa, haati manaatiif abbaan manaa yoo walitti dhufan isaan lamaan qofaa miti. Firoota isaantu dhufu. Warroota isaan wajjin oolantu dhufu. Fira abbaa, fira haadhaa, fira akaakayyuu, fira ishii, fira isiitu dhufu. Akkasumas immoo warroota isaan wajjin gaafa isaan gargar ba'anii kana hundatu addaan cabu. Kanaafuu gaa'illee sagaleen Waaqayyoo siin eeyyamu, jireenyi hafuuraa siin eeyyamu, gargar ba'uunis kana sababannee yoo durumaan adda ba'anii jiraatani maatiin tokko yaadaan gargar ba'anii qaamaan wal bira jiraatu. Ilaalchaan gargar ba'anii qaamaan wal bira jiraatu. Warroota sani warri sababaa kana dhiyeessan. Warroota sani warri kana dhiyeessan garuu sagaleen Waaqayyo kakuu moofaa keessattis Museen yoo ijjite jedha. Yoo ijjite waraqaan caafamni haa kennamuufidha. Garuu nuyi kan keessa jirru kakuu moofaadhaa miti. Kakuu moofaan sagalee Waaqayyooti itti bulla hin amanna. Nuyi kakuu haaraa keessa jirra. Kakuu walii dhiifamaa keessa jirra. Kakuu obsaa keessa jirra. Kakuu jaalalaa keessa jirra. Kanaafuu kakuu jaalalaa kana keessatti abbaan manaatiif haati manaa walii obsuu qabu malee gargar ba'uu furmaata jireenya isaanii godhuun hin danda'amu. Maaliifuu sagaleen Waaqayyoo hin eeyyamu. Walumaa galatti sagaleen Waaqayyoo hin eeyyamamu. Hin eeyyamus hin eeyyamamus. Akka laayisensiitti kana bu'uura godhatu. Garuu dogongoraan hiikan namoonni. Asumatti maal jedha isa Waaqayyoo walitti hidhe lakkoofsa sagalee irratti isa Waaqayyoo walitti hidhe namni maal hin godhe gargar hin baasinedha. Asumatti sadanuu jira. Kanaafuu akkam godhanii haati manaatiif abbaan manaa gargar ba'uu danda'u. Namni harka ofii kutee gatuu danda'a. Haati manaatiif abbaan manaa qaama tokko jedha. Namni kophaa ta'uun isaaf hin eeyyamamu jedhe Waaqayyo. Fuudhee isa kophaa jiraatu Addaamiif nama isa fakkaatu kennee kana booddee isaanii foon tokko jedhe. Qaama tokko jedhe. Yaada tokko jedhe. Jireenya tokko jedhe. Kanaafuu jireenyi gaa'ilaa jireenya bara dheeraa keessa jiraannu malee jireenya jalqabnee jidduutti taaksiidhaa miti. Taaksiidhaa miti. Taaksii yaabbatanii firmaataa hoggaan irraa bu'an. Gaa'illi balbala yookaan ulaa ittiin ol nu qaba malee ulaan ittiin gadi baanu hin qabu. Foddaas hin qabu. Karaa hunduu kana keessaa baanu hin qabu. Sagaleen Waaqayyoo akkas jedha. Maaliifuu gaafa rakkinaatti, gaafa gammachuutti, gaafa kamittuu an abbaa manaan sii ta'a, an haadha manaan sii ta'a. Kanaafuu sittan heeruma sin fuudha jedhanii kakatanii wal fuudhanii jiru. Kakannaan kun immoo hin dulloomu. Hin danda'u. Hin danda'u jechuun isa Amaariffaan Ayizigim jedhan kana. Hin danda'u. Yookiin tortoree hin gatamu. Kakannaan kun kakannaa saba Waaqayyootiif waldaatti
akkasumas immoo waaqayyo duratti galamuudha kun. Akkanaan kun hin diigamu, hin jaaru, hin moofu, hin gatamu. Kanaafuu akkamitti hin danda'amu. Akka ilaalcha kootti akka sagalee waaqayyoottis hin danda'amu. Laman dubbatamu qaba. Takka dubbadhee siin jaaladha jedhee haadha manaa koo fuudheera. Siin jaaladha sitti adeemu jettee naan jetteerti hin jijjiiramu kun jechi hin jijjiiramu. Jecha kana duuka bu'uu qaba maatiin tokko. Kanatti gammadee jiraachuu qaba. Hanqinni jiraachuu danda'a. Akka kaleessa wal yaadanitti akkas ta'uu dhaba. Kalee bareedduu turtee har'a fuulli geeddaramuu danda'a. Kalee nama akkasiitii har'a akkas ta'uu dhiisuu danda'a. Amalli geeddaramuu danda'a. Kanaa jennee furmaatatti deemuu hin qabnu. Kanaa jennee hiikkatti deemuu hin qabnu. Hin ijjite. Sagaleen waaqayyoo akkas jedha. Namni gara dubartii ilaalee hin ijjeedha. Ijjuu jechuun maal jechuudha? Saddaan baafachuudha. Laaluunuu ijjuudha jedha. Ciisuu qofaa miti. Qaamaan ciisuu duwwaatu hin ta'e. Qaamaan ciisuu duwwaatu hin ta'e. Waaqayyo immoo akkas jedha. Raajii Milkiyaas boqonnaa 2 lakkoofsa 15 irratti gargar ba'uu nan jibbaa jedhe waaqayyo. Ameen. Isa waaqayyo jibban akkamittan jaaladhee fudhadhare. Waaqayyo nan jibbaa jedhe. Isa tokko godhe kana yoo namni gargar baases yoo ofiinis gargar ba'anii nan jibbaa jedhe. Isa jibbame nummoo fudhannee dhuunfachuu hin qabnu. Kanaafuu sagalee waaqayyoo nun deeggaru kana nuun hin jedhu. Obsaa jiraadhaa jedha. Jaalalaan jiraadhaa jedha. Wal simadhaa jedha. Waliif iftoomina qabaadhaa jedha. Yoo iftoomini dhabe namni kan kanatti deemuu danda'u. Kanaafuu obsaan itti jiraannee hamma dhuma lubbuu keenyaatti. Hamma abbaan manaa duutti haati manaa seera gaa'ilaa sanitti hidhamtuudha jedha. Isa sanitti qabamteerti jedha. Du'a malee kan gargar nama baasu hin jiru gaa'ila keessa. Du'atu gargar nama baasa. Waan tokko dabalu. Egaa akkuma amma lubu jedhanii ejjuu jechuun maal jechuudha kan jedhu sana hiikkachuun barbaachisaadha. Akka sagalee waaqayyootti kakuu moofaa keessattis taanaan kakuu haaraa keessattis taanaan ejjuu jechuun maal jechuudha. Kakuu haaraa keessatti ejjuun garamitti hiikame akkuma isaan amma jedhan ijaan ilaaluun iyyuu ejjuudha jedhe gooftaan. Gooftaan jedhe kana. Jaalalanii hawwuun. Hawwuun ijaan ilaalee hawwuun fooniin fudhatamuu suni ejjuu akka ta'edha. Gooftaan jedhe. Kanaaf sababii ejjaatiin hiikuudha yookiinis addaan ba'uudha taanaan kan immoo eenyutu adda baafatare akkamitti baruu dandeenya. Yaadoo ejjuunoo jira. Ejjasa kamiin fudhannee ejjasa kamiin dhiifna. Kan jedhu kun asirratti iddoo qabaa jedheen yaadan. Gara seerri Museen baaseetti yeroo deebinu keessa deebii boqonnaa 24 lakkoofsa 1 hanga 4tti natti fakkaata. Iddoo sanatti kan Museen kan inni jedhee waa'ee ejjaa wanti inni haasa'e iddoo sanatti yeroo waa'ee ejjaa haasa'u Museen waan maalii haasa'u barbaade. Sanas adda baasanii hiikkachuun barbaachisaa natti fakkaatanaan. Maaliif kakuu moofaa keessatti dubartiin ejjitee inni wajjin ejjis dubartiin ejjites dhagaadhaan tumamanii akka isaan du'anidha kan seerri ajaju. Kanaaf dhagaadhaan akka tumaman utuu jedhu Museen sana deebisee immoo waraqaa adda ba'uudhaa kennuufi kan jedhu seera kanaan waan bulannatti hin fakkaatu. Maaliif Yohaannis boqonnaa 8 irratti Museen akkas jedheedhaniiru immoo gara gooftaa dhufanii utuu ejjituu arganne na Museen akkas nuun jedheera dhagaadhaan tumnee ajjeefnaa jedhanii fidani gara gooftaa. Innaa gooftaan wanta ni deebiin gaafa sana kenne hundi keenya beekna. Kanaaf Museen dhagaadhaan rukutamtee haduutu jedhee jedhan. Ammoo Museen hayiiktu jedheedhaan asitti immoo. Innaa jarri kun yaadi isaanii maalidha kan jedhu iyyuu isa qorachuun barbaachisaa natti fakkaata. Kan warra Fariisotaa. Warra Fariisotaa. Warri Fariisotaa bifa lama qabu. Mana barumsaa lamas qabu. Akkuma beekamutti Shaamaayii fi Hiilaal kan jedhamu mana barumsaa kan isaan qaban jira manni barumsaa sun. Warri Shaamaayii suni warri isaan amananii
keessumaati. Akka paaster daawwattoota keenyaaf tari'achumaan akka gaarii ta'eefuu fi amma mana barumsaa qabu inni jennu kun amma nuu gala shaamaa fi ilaal jedhu amma manni barumsaa kun ilaalcha adda addaa akka inni barsiisus keessatti tuxxanii ture. Egaa kan isaan barsiisanii warri shaamaayii jedhan kun jecha sana yookiinis teekstii iddoo sanatti barraa'e sana akka riifarensiitti fudhatu. Innaa kan isaan fudhatan immoo maalidhaa? Gaa'ela duras gaa'ela boodas wanti raawwatamu hundumtu akka cubbuu ta'e akka ejja ta'edha kan isaan fudhatan. Gaa'ela duras taanaan gaa'ela boodas taanaan qixxuma laalu. Innaa kanaaf inni gaa'ela duraa dhiifama arganna inni gaa'ela boodaa dhiifama argachuu danda'a yookiinis argachuu qaba akka shaamaayetti. Innaa sana jechuun immoo shaakaluma ejjaa yookiinis immoo walqunnamtii saalaa namootaa wajjin kan ta'u sana akka sirriin taanetti kan isaan barsiisan irra ejjetanii kan isaan barsiisan kanadha. Warri hiilaal jedhaman kun immoo adda ba'uun yookiinis gaa'ela diiguun in any case hin danda'ama. Ejja alayyuu taanaan. In any case jedhanii amanu isaan. Innaa sana jechuun maal jechuudha? Gaaffiidhuma isaanii irra deebiinaa dubbisi. Lakkoofsa 4 ta'ee lakkoofsa 3 irratti ta'e meeqoo? Andaan dubbisa. Yommus warri Fariisotaa gara isaa dhufanii isa qoruudhaaf namni tokko sababiidhuma halleen haadha manaa isaa sababiidhuma halleen baasuun seeraa jedhanii gaafatan. Maal jechuudha? Sababiidhuma halleen jechuun ejja alattis ejja alayyuu jechuudha. Kun immoo yaada sammuu isaanii keessa jirudha durumayyuu. Barumsa kanarraan kan ka'e. Barsiisa isaaniitu kana waan ta'eef. Yaada kanaan kan qabaman jiru warruma gooftaa gaafatan keessaayyuu. Barumsa kana of keessaa qaban. Kun immoo ittiin jiraatu qofa miti. Kan akkuma gaggeessaa jireenya isaaniitti fudhatanii sanuma raawwachaa jiru isaan. Gaa'ela diigaa jiru jechuudha yeroo san. Kanaaf isaan gara gooftaa dhufanii kana gaafataniif. Namni barumsaa sun inni keessa yeroo jedhu akka macaafoliin tokko dubbatanitti jechuun ijji ishee natti hin tolle jedhee yookiinis immoo utuma ittoo hojjettuu yoo jalaa gubateeyyuu hiikuu danda'a. Yookiin nan kabajne jedhees hiikuu danda'a. Halleen waan halleen jechuun waan akkasii sababiinuma adda addaatiin ejja qofa miti. Kanadha kan isaan barbaadan. Kan isaan barbaadan kana kan isaan raawwachaa jiranis kanadha. Kanaafi gara ejjaatti yeroo dhufnu gara kakuu haaraatti yeroo dhufnu nuti immoo ejja jennee kan nuti fudhannu kan isaan raawwachaa turanii fi kan nuti amma fudhannee kamtu wal fakkaata kan jedhu adda baafachuun barbaachisaa natti fakkaata. Maaliif gooftaa Yesuus Kiristoos deebii kenne sana keessatti jalqaba akkasin turre jedheera. It's finished. Achitti dhume bakka dubbiin. Dubbisuu paaster. Yesuus deebisee Museen sababii mata jabina keessaniitiif haadha manaa keessan akka baaftanii fi karaa isinii bane malee jalqabatti akkas hin turre. Innaa Museen maaliif sana raawwatee kan jedhu keessa daldanii lixanii ilaaluun barbaachisaa natti fakkaata. Jalqaba akkas hin turre taanaan Museen seera sana maaliif baase? Barumsa sana yookiin ittiin gaggeeffama sana maaliif baase? Saba sana bulchuudhaaf baase Museen. Saba sana bulchuudhaaf baase. Rakkina yeroodhaaf jiru sanaaf barumsa kana baase malee jechuun akka isaan of eeganiif kan inni kana baase. Of eeganii akka jiraataniif kan inni seera adda addaa baase. Seerri Musee baay'eedha. Gaggeeffamni inni saba Israa'eliif baase baay'eedha. Sana garuu seera jiru wajjin walitti araarsanii hiikuu baannaan seera Musee sana hundumaa fudhachuu dandeenyaa kan jedhu gara sanatti nu geessa. Maaliif Museedhaan isa inni jedhe fudhanna taanaan seerri Musee waan baay'eetu jira. Kanarraa alayyuu. Innaa kanarraa ala warra ta'e sana hundumaa fudhachuu qabnaayi kan jedhudha. Eddii gooftaan kana jedhe ta'e. Kan biraa immoo wanti tokko jira. Akkuma sila lubni jedhani jarri lachuu abbaan manaa fi haati manaa eddii walii kanii booda akkasumatti haa jiraatanidha. Akkasumatti haa jiraatan jechuun it's an option
jechuun adda bahanii haa jiraatan jechuutu hin ta'in kun filannoo isa dhumaa miti. Filannoo isa dhumaa miti. Filannoon sun immoo tarkaanfii biraaf nuun hayyamu. Adda bahanii haa jiraatan yoo jiru jiraachuudha. Malee adda baanee waan tokko iddoo lamatti qoonnee kan biraatti hin suphinu. Akkuma isaan sila jedhan addaan kunnee kan biraatti hodhuu hin dandeenyu, tokko gochuu hin dandeenyu. Fakkeessuun hin danda'ama. Tokko gochuun garuu hin danda'amu. Isa Waaqayyo tokko godhee namatu tokko gochaa jiraama jechuudha. Isa Waaqayyo tokko godhee addaan qoonnee ofii keenya kan tokko hin taane tokko gochaa jirra jechuudha. Kanaaf sagalee Waaqayyo waa'ee tokko ta'uuf waa'ee addaan ba'u maal nu barsiisa? Akkuma sila isaan jedhani raajii Milkiyaas sanni jedhe Waaqayyo sanni jibbu dubbataniiru. Sana qofa miti Waaqayyo addaan turuu sana barsiisuudhaaf iyyuu akka inni carraa fidu yeroo barsiisu Hoseen dhaqiiti haadha manaa ishee durii fuudhi jedhe. Ishee ejjituu gaalamootaa jedhamsa. Ishee ejjituu maaliif fuudhi jedhe? Fakkeenyaaf miti kan inni jedhe. Museenis dhaqee kana yeroo godhu maaliif? Akkuma Hosee dhaqee kana ofitti araarsee haadha manaa isaa durii fudhate sana Waaqayyos isin warra saba koo hin taane isin warra ijoollee koo hin taane warra na dhiistanii kan biraatti of laattan deebiseen kan koo isiniin jedha kan koon isin godhadhaa jedhe sana jechuun maal jechuudha araara jechuudha dhiifama jechuudha tokko ta'uun hin danda'amu carraan jira jechuudha saba Israa'eliin carraan jira jechuudha akka gaa'elli diigamee deebi'ee walitti dhufuu danda'u adda addaan turre deebinee walitti araaramna akkuma inni jedhe sana akka sagalee Waaqayyootti gooftaa Yesuus Kiristoos addaan baanaan akkuma jiraatan jedhe Phaawulosis Roomaa irratti iddoo sidatti addaan baanaan haa jiraatan jedhe. Ituun fuudhin ituun heerumin. Haa jiraatanii jedhe. Sana jechuun maal jechuudha? Jarri kun deebi'anii walitti araaramuun hin danda'ama. Rakkoolee jiran sana rakkoolee tokko tokko yerootu hiika. Rakkoolee tokko tokko immoo mareetu hiika. Rakkoolee tokko tokko kadhannaatu hiika. Rakkoolee tokko tokko Waaqayyo gidduu galeetu hiika. Nuti yeroodhaafis namootaafis gorsaafis kadhannaafis gidduu galuu Waaqayyootiifis utuu carraan kenneen amma si'ana garuu utuu walii kudhaaf hin murteeffatiin ishee fuudhu yaada. Innaa kana Waaqayyo maal jedha? Innaa riilii Waaqayyo araara yookiinis dhiifama yeroo barsiisu kakuu haaraa keessatti kana dhiisuu dandeessu kana immoo dhiisuu hin dandeessanii waan jedhe qaba. Kana namaaf dhiisa kana namaan dhiisina. Ejja cubbuudhuma waa'ee cubbuudha. Waaqayyo dhiifamaa yeroo barsiisu kakuu haaraa keessatti sagalee Waaqayyo kana namaa dhiisuu dandeessu kana namaa immoo dhiisuu hin dandeessanii. Kana irratti tarkaanfii fudhadhaa jedheera. Sagalee Waaqayyo kana nu wayyama. Kana laaluun barbaachisaa natti fakkaatanaaf. Kanaaf namni tokko tokko addaan bahee adda adda yoo jiraate tariitii namichi sun qalbii diddiirratee yaada isaatti itti dhagahamee ceepha'ee gara Waaqayyoottis Waaqayyo sinaa fedhiisi obboleessa kootis naa dhiisi obboleetti kootis naa dhiisi nan dogoggoree jedhee akka dhufu carraa kennuun barbaachisaadha malee iddii addaan bahanii booda inni gaa'ela uuman sun sagalee Waaqayyoo hin hayyamuun jedhani karaa kun. Xinnoo dabaluudhaa fi paastariin waan barbaachisu jedhanii jiru. Namoonni isa ijaa paastariin jedhaniidha irra hin deebi'u. Tokkoffaa beekumsa dhabiinsaani namoonni kan garanatti deemaa jiran. Hubannaan oduu beekanii akkuma isaan jedhanii maaliif gooftaan jedhe warri fariisotaa kun eenyu isaan eenyudha warra ilaalcha kam qabuudha oduu jedhanii hubannaa qabaatanii namoonni kutaa kana Maatiyos 19 lakkoofsa 3-10 jiru kana akka riferensiitti yookaan akka bu'uuraatti namoonni ittiin fayyadaman ture. Hanqina beekumsaatu jira. Warri fariisotaa ilaalcha mataa isaanii qabu. Ilaalcha eenyu akka ta'e ammas keessatti argaa jirru. Garuu ilaalcha warra tokkootitu jira. Namni sababbii kamiinuu jechuun akkuma paastariin jedhe waxiin gubatee jedhe yookaan ittoon gubatee jedhe kalee qalloo turte har'a furdoo taatee jennaan kalee qaxalee turte har'a immoo guftuu taatee jennaan
isii tokko yookaan bakkeedhuma oolutti yookaan immoo lafa nagadaatti ta'uu danda'a. Mana barumsaatti ta'uu danda'a. Ishii tokko dhaaba ishii jaalatee, deemsa ishii jaalatee, barumsa ishii jaalatee, ishii mana jirtu jibbee sababii uumee yoon hiikee hooyi jedha waldaa dhufe. Waggaa 13 obsee namni tokko. Waggaa 13 obsee kana booddeen obsuu jedha. Maali maafiin obsine? Gooftaan Yesuus akkas jedhe Phexroosiin nama na yakke tokko harka meeqan dhiifama godhaaf jennaan 70 si'a 7 mee lakkooftaa amma anuma bira taa'iti 70 yookaan 7 si'a 70 lakkaa'ime akka lakkoofsaatti 490 dhufuu danda'a. Isaa miti ammas akkuma paastariin jedhan obsaan mariidhaan wal danda'uudhaan furmaatatti dhufama malee waggaa 13 kophaa koon jiraadhe waggaa 13 obsee kana booda gubachuun barbaadu. Gubadhee amma cilee ta'uuttan jira. Ishii dhumni kee maal hiriyaa namaa? Maal wayyare? Maal goonu? Kottu hin kadhanna? Kottu hin mari'anna? Jennaan murteeffadheera jedhe. Isa paastariin jedhan irra sini deemu. Murteeffadheera. Maal murteeffatte? Nan fuudhaan. Oduu wajjin mana jirtu. Ijoollee qabdu. Waaqayyo maal siin jedha? Waldaa dhaqxaa. Waldaan dhaqaa. Eenyutu sii raawwata? Waldaatu na raawwata seera koo. Maal jettee waldaan sii raawwata? Indoo waggaa 11 narraa nan qabe yoo ishiin ijjituun qabe. Kanaafuu sagaleen waaqayyoo akkas jedha yoo ishiin ijjitee jedha. Garuu hin jedhe. Hin fuutaami ati gargar baateertaami ati amma gaafa dhaqxee ishii san fuutu ishii sanii akka ijjitu godhaa jirta sagaleen waaqayyoo akkasiin jedhaa kana hubatteertaa. Ishii hiikamte yookaan ishii gadhiifamte fuudhuunis ijjuudha. Kan biraatis dhaqanii fuudhuun ijjuudha. Ijjuudhuma jechuu kana addaan baafachuu qabna. Akkuma isaan jedhan ijjuun kun maalidha? Addaan baafachuu qabna. Kan biraatti dhaquun ijjuudha. Ba'anii fuudhuun ijjuudha. Waggaa 23 ta'anii jarri tokko araaramanii jiru. Waggaa 23 ta'anii obsanii garuma gara bulu sireen isaaniitis gara. Waggaa 23 ta'anii gaaf tokko tireeningii tokko dhufan. Mucaa heerumsiifatanii jiru. Akkasumatti gargar jiran mucaa heerumsiifatanii jiru. Ta'anii dhagaaniiti yaaluu bannanaa gaafii qabnaadhaan gaafadhaa hin jedheen. Ani immoo ammas turanii mucaa heerumsiifatanii akaakayyuu ta'an hin seenan. Ilaa namni hundumtuu nu beeka. Waaqayyoonis yakkineerra. Saba kanas yakkineerra. Ollaas yakkineerra. Firas yakkineerra. Ammas dhaggeeffatoota keenya keessaa warri akkasitti rakkatan jiraachuu danda'u. Rakkina akkanaa keessa warri jiraatan jiraachuu dandeessu. Ilaame gaa'illi jireenya obsaati malee jireenya fincilaati miti. Jireenya walii obsinee akkuma kaleessa ganama yoo jalqabnu san o'a ganamaa san jecha ganamaa san jecha jaalalaa isa ganamaa san isa yaadataa itti jiraannu malee hamma jireenya jalqabneen booda wantoota jidduutti uumamaniin walii kun hin danda'amu. Kanaafuu saba kana yakkineerraa dhiifama gaafachuu barbaannaadhaan. Gaafadhaa hin jedheen. Gaafa isaan gaafachuu fi fuulduratti as baane sabni ol jedhee dhaabbate. Hin boo'e namni hundi. Anuu nan boo'e. Gaa'illi jireenya gufuu hin qabne miti. Jireenya bu'aa ce'ii hin qabne miti. Jireenya bu'aa ce'ii qabu. Inni asitti caqafame kuni waan tokko kanaan addattuu baay'eetu jira. Paastariin jedhanii jiru. Garuu obsaan wal wajjin jiraachuudha malee wal mari'achiisanii jiraachuudha malee walii kuni filmaataas miti carraas miti nagaas miti. Karaa nagaas miti furmaata isa dhumaas miti. Kanaafuu walii obsaa wal danda'a wal dhagaa wal jaaladhaa
sababa walitti hin funaanina. Ameen. Sababa yoo funaan ati maalidhaa jedhe namichi tokko waa gaafate. Ani waanuma agartu kana waanuma xinnoo kanatu ati gaara taataa jennaan yoona tuttuqan nan guddadha. Gaara ta'ee gaara miti tulluudhaan nan taa'ette. Dubbiidha. Ati yaa dubbii maalidha jennaan hammanuma keessaa miti maaliif akkasitti nama rakkifte jennaan yoona tuttuqan tulluu ta'a. Yoo deddeebanii na tuttuqanii gaaran ta'a. Sababa xixinnoo guurree wal dhiisuun gargar ba'uun furmaata jennee amma kutaa hedduu isinii dubbisuun yaa dhaggeeffattoota keenya mormii isinitti fakkaachuu danda'a. Mormiidhaaf miti kun sagaleen Waaqayyoo kan jedhu walii obsaa, wal jaaladhaa, mari'adhaa, wal wajjin jiraadhaa jedha. Ameen. Kanaafuu ijja jennee walii kudhaaf fiiguun furmaata gaa'ilaatii miti. Ameen. Maaliifuu inni gaa'ila dhaabe Waaqayyoo Waaqa jiraatadha. Ameen. Inni Waaqa jiraatadha. Ameen. Isa Waaqa jiraataa kana mala qaba. Waan gaa'ila keenya keessatti nu rakkiseefi furmaata nuu kennuu danda'a. Waan dhabne saniifi kennaa nuu kennuu danda'a, nuu dabaluu danda'a. Addaan ba'uudhaa miti waan dhabne kan nuu guutu. Addaan fagaachuudhaa miti waan dhabne kan nuu dabalu. Wal wajjin jiraachuun jireenya caaludha. Ameen. Kanaafuu addaan ba'uun furmaataa miti. Sagaleen Waaqayyoo hin deeggaru. Sagaleen Waaqayyoo ila akkas jedhe yoo micciirree dabsinee gara keenyatti, gara fedha keenyaatti, gara yaada keenyaatti deeffachuu barbaanne ta'uu danda'a. Garuu sagalee Waaqayyooti miti yaada keenya jechuudha. Yaada mataa keenyaati. Yaada mataa keenyaati. Kanaaf barreeffamni qorumsi baay'een geggeeffameera. Riisarchii baay'een geggeeffameera waa'ee waliikuu irratti. Kaleessa matsaafa tokkoon dubbisaa oole. Waa'ee waliikuu irratti. Maal jedhaa? Abbaan manaatii fi haati manaa tokko waliikuudhaaf murteeffachuu danda'u. Garuu waliikuun isaanii jireenya bara isaanii keessatti furmaata hin kennuufidha. Murteeffachuu danda'u garuu furmaata isaaniif hin kennu. Ijoollee qabaachuu danda'u. Qabeenya qabaachuu danda'u. Gaafa isaan waliikuun isaanii qaamaayyoo wal laalan qaamaayyoo wal argan akkasitti fakkaata. Ijoolleetu jidduu kana jira. Firatu jidduu kana jira. Qabeenyatu jidduu kana jira. Qabeenya kana eenyutu kenneef? Ijoollee kana eenyutu kenneef? Fira kana eenyutu kenneef? Ollaa eenyutu isaanii kenne? Waaqayyo. Ameen. Kanaafuu sila kana ta'eefi haati manaatii fi abbaan manaa tokko kana addaan ba'u, gargar ba'u, divorce kana godhuuni furmaataa miti. Yaa amantoota warri amannes warri kana dhagaa jirtan gargar ba'uuni furmaata jireenyaatii miti. Walii obsuun, wal jaalachuun, wal simachuun, wal dhaga'uun, kabajaa walii qabaachuun garuu jireenya gaa'ilaa namaa cimsaa. Ameen. Waaqayyo sinaa eebbisu. Ameen. Egaan daawwattoota keenya kan daawwachaa turtanii TV mo'aa sagantaa maaddii maatiitii kan irratti mari'achaa jirru immoo haala abbaa manaa fi haadha manaan gargar ba'uu hin danda'u akka dubbii Waaqayyootti isa jedhudha. Egaa baay'ee hubannaa gaarii argachaa jirra. Sagalee Waaqayyoo irraa du'arraa kan hafe ragaan abbaa manaa fi haadha manaa gargar baasu barreeffamee hin jiru. Tarii yeroo baay'ee Maatiyus boqonnaa 19:9 irratti inni ka'aa ture maal akka ta'e har'a keessummoota afeerrirraa hiikisaa akkamitti akka ta'e dhaga'uu dandeenyeerra. Mariin keenya ammas torbeetti fufa. Torbee hamma deebinee marii itti fufuun wal arginutti bakka jirtan hundumatti nagaa Waaqayyootiin jiraadhaa isiniin jenna.